نگاكي سني بغانا غان افتني غرچانا ليكو وري خاراتاتني بغانا غان افتني سبسكرايبي كو چوراني ما تيتا كسومسي ملتو شي بلبل فكاتو شي توقاتي سبو دي اول سي دو توقاتي فيديو هاراسيان قد ايسو دافي اكسني تيك اقو كو چو هين دن ديسو وري ناو جين تور تنسي فا ايغالو توما سنس بغانا غان افتني اكسومسي شيري دانسي كومنتي دانسي كان نججبه ستاني هون دوم تكي ساني فا ايغالو توما الفاد اسنين جدا ايغا هار وان تاك ابت دين افه نياتا مكسيكو Nyata Meksiko kan samarid aftau sawanta salpa salat ak abad enufe. Isa seneti nagar sisa ega salat amangoti amaga wanta nabar wachisu asitik op esed e sera ega wanta nabar wachisu ga jelkaba mango. Mango sadi nabar wachisa. Akasumasi kara gudda isa dima kana na barbaachisa. Akasumasi baale dimdilala yokin cilantro afa ingrizi tini cilantro yokin coriander inni na barbaachisa shunkurta yokin qullubi na barbaachisa akasumasi mo nama ak Gubu ya berbeda ni, cara she kana, she ija sawat jini, itu nak acuhin dan desu ani garu itu nak acu, ega am garajuru satin dema, jelka baga wanta argita ni kana hun doma murmurinan nufaih cuda, ega naud jintura. Tole ga kargita niti wanunduma murmure akasi kitesse fidera kunoti kara sa dima sa nasa buddasa akas murmure fidera mango nis kunoti ga mango bae kanim bishanne itute garida isa fegedama bae kanim bishanne shunkurta yokin kullubinis akas murmure me ofera kuni mo baale dim belalaati isa si akasi murmure fidera maga sahani guddati nangala gasha ega kuni samari damiti amma bayenu tilufatu etanse kara Isa di masa segudda sasana, isa tanda bala. Baladim bilala. Isa sitanda bala. Cimo, shunkurta yakin kullubi isa tanda bala. Amaka sirriti walammaka. Ega kasila sinin jariti nama akagubu nama barbadu kara ishe silar gitani ishe magarsu fakkatu. Ishe ija she wajin murumurtani tinak acun dan desu anigaru tinaku akagugun barbadu. Amma sirriti akas wal meketani. Asha womot tannaka. Acci asha wo ilala ilala tannaka akamasa ilala. Maseni lala, inoshi asha warwan tanka tifakata, mit inoshi tanda bala.
Solega. Amma sirritti qajeelchitanii amma nyaatamuu dhaafi qophaa'a miti. Maalii fi sa'aatii lama firiijii keessa kaa'uu qabna. Akka gaarii ta'e akka nu mi'aawutti sa'aatii lama firiijii keessa taa'uu qaba. Gadi qadaadeetanii aluminiyeem fooyiliidhaanii firiijii keessan gasha. Kunuunsi egaa sa'aatii lama booddee wal agarra jechuudha. Kunuunsi egaa akkasitti miidhagee ba'eera. Akka argitanitti colorful baay'een bareedu maaloo. Egaa amma qammasee isinittan himaa akkam akka mi'aawu. Egaa jiruunsaa kanumadha. Wanta gara biraan isan barbaachisu baay'ee salphaadha. Nyaata Meksikoo baay'inni kasadiyaa fa'aa maalii fa'aa yoo hojjechuu barbaaddanii, burriittoo fa'aa, taakoo fa'aa hojjechuu barbaaddanii bukkee isaa kaattanii nyaachuu isin dandeessu. Egaa nyaata isaaniiti. Akkasumas qophaa isaas nyaachuu hin dandeessu. Yoo barbaaddan immoo akkasii chiipsii boqqoollootiini. Akkas gootanii akka appetayizarii namaafis dhiyeessuu hin dandeessu. Qammasee ilaaliitanii gaasinittan himaa. Waaw! Baay'ee baay'ee mi'aawugaa. Niin jaallattu hedheenan abdadhaa. Yoo jaallattan immoo laayikii naa godhaa, sheerii naa godhaa, sabiskiraayibii naa godhaa. Gaa viidiyoo itti aanutti immoo amma wal agarrutti ulfaadhaa isiniin jedhaa. Baay'ee!